a fan, that's what they call me. I promise that you'll never be. Akkamitti nagaya keessanii fayyaa keessanii baga nagaya jiraatanii gammachiisanis niin jedha. Akkasuma dammoo har'a barumsa baay'ee jaallattan wayii isin qabateetiin yaaddeetiin jira. Akkasuma viidiyoon isin gadhiisuu hanga dhumaa ilaalaa yoo isiniif galan subscribe share like gochuus hin dagatinaa. Amma barumsatti tarraa jechuudha. Be the fan, that's what they call me. I promise that you'll never be. Barumsa keenya kan guyyaa har'aa jechuudha. Warroota haarawaa taataniif jechuudha. Warroonni chaanaala yookiin YouTube banachuu barbaadan jechuudha. Dalaguuf barbaadan haala kamiin akkamitti akka banatan isinitti agarsiisaa. Hanga dhumaa na hordofaa jechuudha. YouTube keessa seentanii haala kamiin akka itti banachuu dandeettan jechuudha. Fakkeenyaaf YouTube keessa ni seentu jechuudha. Kun haala kanaan seentu jechuudha. Haala kanaa yoo seentaniitiin hin jettan kun as bira dhattanii jechuudha. As bira gubbaa kanarra bakka san bakka suuraan jiru san kun as bira jechuudha. Achi bira dhattanii jechuudha. Achi bira haala kanaan gaxuxxanii jechuudha. Yoo gaxuxxanii jettan ay dhuftanii maal gootanii akkana gaddeemtanii jechuudha. Kun switch account bakkettu kana dhuftanii tuxxanii jechuudha. Achi dhuftanii yoo tuxxan kun haala kanaan isinii baasa wanna biraa qabaattan jechuudha. Haala kana yoo isinii baase dhuftanii as gubbaa kana tuxxanii jechuudha. Kun as bira bakka akka pilaasii kana achi bira dhuftanii tuxxanii jechuudha. Haala kanaan isinii banaa jechuudha. Kun haala kanaan yoo isinii bane jechuudha. Isin jechuudha wanna qabdan jechuudha. Kun patternii as keessaa oo qabaattan isa kana bantanii jechuudha. Ila haala kanaan jechuudha. Kan ittiin silkii keessan cufattan jechuudha. Mee kiyyaa haa banu jechuudha. Kun haala kanaan banaa jechuudha. As biroo dhufe isin amma yoo email qabaattan as bira galtan garuu woo banuu barbaaddan waan ta'eef maal gootan jechuudha. Isin warri haarawaa create account bakka dhukan as bira tuxxanii jechuudha. Kun or myself bakka jettu kana tuxxanii jechuudha. Kun as bira jechuudha. Kun haala kanaan isinii baasaa jechuudha. Inni haala kanaan yoo isinii baase isin maal gootu? Kun kanatti asii fi asitti illee maqaa guutanii jechuudha. Kanneen keessatti as biraa fi as biratti jechuudha. Mee fakkeenyaaf first name kana bira deemnaa jechuudha. Mee fakkeenyaaf achi biratti Ashaa jedhu jechuudha. Akkanatti jechuudha. Isa lammaffaa irrattis mee BUN jedhuuti. Haala kanaan yoo isinii fide maal gootan jechuudha. Amma as biratti jechuudha. Kun haala kanaan as biratti guyyaa jechuudha. Bakka kana jechuudha. Fakkeenyaaf lama akka barbaadan filattanii jechuudha. Achi booda akkana gootanii as bira dhuftanii jechuudha. Achi biraan immoo ji'a keessa jechuudha. Kan barbaadan irra jechuun Febraarii irraa kaa'u jechuudhaan haala kanaan as bira dhuftanii yeerka kana bira kun 1990 yoo godhuu qabdan jechuudha. Wayim haga barbaadan jechuudha. Way 98 way 99 kama barbaadan 98 ta'eeruuti. Achi booda dhuftanii isa bira tuqxu jechuudha. Gender male kan kana argitanii gender male gootan jechuudha. As biratti jechuudha. Mee fakkeenyaaf amma kiyya dhiira waan ta'eef male irra deebisaa jechuudha. As biratti warri shamar taatan immoo female irra deebistanii jechuudha. Mee nama kiyya male irra godhadhaa jechuudha. Haala kana yoo inni kana naaf fide dhumarra maal gootanii dhuftaniitiin asii gad erga kanneen guutanii process as biraa kana next gootanii jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Achi dhuftanii inni maqaa isinii baasaa jechuudha. Kun haala kanaan jechuudha. Waan isin barbaadan jechuudha. Haala kanaan isinii fidaa jechuudha. Inni isin dammoo wookii dammoo keessanii raddeeffachuu barbaadan kan inni isinii fide kanarra illee godhachuu dandeettan. Way dammoo kan ofii kiyyaa maqaa kiyya barbaadan kun as bira tuxxanii jechuudha. Kun as bira jechuudha.
mee achi bira haa tuqu. Fakkeenyaaf an ash jedhee jira duratti ash bun jettanii kun inni nu Gmail naa fidee jira jechuudha. Kun as biratti wayim lakkoofsa galchitan jechuudha. Jedhisaniitiin way akkana ittanii galchitanii jechuudha. Haala kanaan jechuudha lakkoofsa ta'e way kun haala kanaan naa fidee jira jechuudha. Password galfattanii jechuudha as bira jechuudha. Mee nama password yaa galfadhu jechuudha. Ifama jechuudha. ammallee deebitanii kajalaa kanarratti illee jechuudha password gubbaa isa irra galchitan jechuudha jalattis deebitanii galchuu qabdu jechuudha haala kanaan jechuudha achi booda maal gootanii gad deemtanii ammas next tana tuttanii jechuudha aspara achiin booda lakkoofsa asparatti banachuu jechuudha dirqama asparatti lakkoofsa keessan biyya kamiin yoo jiraatan lakkoofsa keessaniin jechuudha aspara lakkoofsa galchuu qabdu jechuudha. Mee kiyyaa galchuu nama fakkeenya akkana gootanii jechuudha. Achi booda maal gootan jechuudha wanni isin gootan jechuudha. Dhuftanii aspara xiyyaa kana tuttanii jechuudha kun asii gad jechuudha. Achi booda kun manaaf deemaa jira jechuudha. Kun aspara kooda isin ergaa jechuudha. Koodii way simii keessa irra isin ergaa inni niyo ofiin isin banaa jechuudha. Kun akkana na ergeetanii jira jechuudha. Kun na dhufee jira jechuudha. Achi dhumarra maal gootanii dhuftaniitiin kun Google irra na dhufee jira jechuudha. Next bakka jettan tuttanii jechuudha. Achi booda akkana gad dhuftanii gad deemtanii agree bakka jettan argaa jirtanii miti aspara jechuudha. Achi birane tuttanii jechuudha kun haala kanaan kun asparatti obsaan eeggatanii achiin booda kiibsi bakka saniin tuttanii kun haala kanaan ammanaaf banamee jira jechuudha. Bakka kunooti asparatti naaf banamee jira jechuudha. Kun qubee waan anriif ash jedheef achi biratti naa banamee jira jechuudha. Isa ragga tuttaniitiin yoo ilaaltan maal gootanii chaanaala keessa adda baafachuudhaaf jechuudha. Dhuftaniitiin jechuudha. Kun aspara your channel bakka dhukanarra na tuttu jechuudha achi bira. Kun haala kanaan jechuudha. Kun your channel wettaniitiin tuttan haala kanaan keessan isin baasaa jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamaa jechuudha. Inna haga dhumaa hordofuu qabdanii jechuudha. Haga barumsa biraatii walitti deebinuuf nagaranaaf tura. Haala kanaan waan biraallee waa baay'ee jechuudha. Waan baay'ee waliin ilaaluu dandeenya. Kun fakkeenyaaf akka duraanii sanitti deebi'ee switch godheetiin yoo ilaalu jechuudha. Kun naaf banamee jira jechuudha. Kun Ashim jedheetiin naaf banamee jira jechuudha. Haala kanaan banachuu ni dandeettu. Haga barumsa biraatii walitti deebinuuf nagaranaaf tura. Akkasuma immoo subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa.